Ashamaa harka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota tokkummaa faamilii maatii keessanii nageenyi waaqayyo bakka jirtanitti hunda keessanii faa baay'atu. Egaa yeroo dheeraan booda guyyaa har'aa walitti deebinee jirra. Har'a kan hojii hojjennu maaksii fuula keenyaaf nuuf ta'uudha jechuudha. Egaa akkuma asitti argitanii wantoota nu barbaachisan asitti qopheeffadhee jira. Asitti timaatimii tokko qaba. Bakka timaatima hoon qabanne anfuulli kan koo loomiidhaan waan naan ta'anii fi loomii buusuu hin dandeessanii yaa burtukaana buusuu hin dandeessan kanneen keessaa tokko sadan kanneen keessaa tokko buufachuu hin dandeessan jechuudha. Asitti akkuma argitan aannan qopheeffadhee jira. Aannan kun ani kan itti fayyadame asitti aannan almandiidha. Isa kana jechuudha. Aannan normaalillee fayyadamuu hin dandeessu rakkoo hin qabu. Egaa asittis akkuma argitan aannan normaalii hin qaba. Aannan adii jechuudha. Egaa asitti sukkaara bichuu ishee nan qaba. Mankaa shorbaa tokko kan taatu jechuudha. Asitti hajjaa nan qaba. Hajjaa namoonni hin beekne hin jirtan jedhee hin yaadu. Hajjaa tokko hajjaa mankaa shorbaa tokko kan ta'u hajjaa fayyadame isa kanaadha. Isin kan barbaada fayyadamuu hin dandeessanii garuu fixee jira. Firee isaa isa kana fakkaata jechuudha. Egaa itti aansuudhaan asitti talbaa qaba. Talbaa daakee haala kanaan qopheeffadhee jira akkuma argitanii. Talbaa immoo isa kanaadha. Namoonni talbaa hin beekne hin jirtan jedhee hin yaadu. Talbaan orgaanikiidha. Isa kana fayyadame. Egaa wantoonni na barbaachisan asitti isaan kanneen asitti immoo zayitii nan qaba. Waliif jechuudha. Zayitii barbaadan fayyadamuu ni dandeessu. Asitti immoo sahaanii duwwaan qaba akka ittiin walitti makadhuun jechuudha. Sahaaniin kuni egaa gara hojii keenya yeroo deemnu isa duraa fi asitti zayitii sukkaara kanarratti zayitii xiqqoo buufadha jechuudha. Akkuma argitanii. Egaa isa kana maal godhaa dura harka kan koo kulbatti dhiqadha. Fuula keenya ani harka isinitti mul'isa. Fuula keenya kulbatti dhiqanneen booda bishaan labbi jedhe yookiin ho'aa kan ta'een kan fuula keenya gubuu hin dandeenye isaan dhiqanneen booda kulbatti iskraabii goona yookiin immoo harka keenya irratti dibanna jechuudha. Dibna fuula keenya irratti jechuudha. Qasseenne maaliif gogoottan du'an qaama keenya irraa wantoonni du'an yookiin wantoonni fuula keenya irra taa'uu hin barbaachifne isaan sanniin nuuf kaasa jechuudha. Inni sukkaaraa fi zayitiin kuni jechuudha. Zayitiin akka fuulli keenya hin miidhamne nu qarqaara yeroo sukkaara rigu jechuu hin laaffisa jechuudha. Akkasuma kun akkuma argitan akkanatti suuta jennee waliin geenna jechuudha. Fuula keenya irratti dibna jechuudha akkuma argitan. Akkana godheetiin dibaa fuula kootii irratti hamma daqiiqaa 2 daqiiqaa 3 hamma isin mijate gootanii dibdanii fuula keessan irratti qasseettanii akka fuulli keessan miidhamne suuteettanii akkanatti irratti sukkumtu jechuudha. Saniin booda egaa saniin booda kanatti bishaan diqqoosii ho'aa ta'eedhaan dhiqadha jechuudha. Isaan booda immoo sooftiidhaan nan gossaa yookiin fooxaadhaan gossina akkuma argitan. Egaa saniin boodatti immoo asitti sooftii qaba yookiin immoo kan fuula keenyaaf itti fayyadamnu jechuudha. Isa sani aannan nusun kun isa kana keessa galchine fuula keenyaan xaranna. Fuula keenya haga keenya illee dhiqanne kolbatti garuu qoshasha akka nu barbaannu sanitti irraa nu fuula keenya akkana goone fuula keenya irratti akkana intanii goona jechuudha. Fuula keenya irratti akkana xaraganna jechuudha kolbatti. Wanti nu mul'ifin jiru sooftii lafaadha aannanii. Kanaafuu wanta miidha jennee sodaannu tokkollee hin jiru. Akkana goone fuula keenya irratti xaraganna. Akkuma argitan kan. Egaa akkanatti xaranneen booda isallee bishaan diqqoosii ho'aa ta'een dhiqanna. Saniin booda sooftiidhaan goffanna jechuudha. Egaa isas dhiqannee akkanatti harka keenya goffanneen booda amma asitti talbaa keenya mankaa shaayii tokko hadhaan fuula koo qofaa barbaada. Akkasuma immoo hajjaallee mankaa shaayii tokko itti godhanna. Egaa itti aansuudhaan timaatimii itti buufanna jechuudha. Timaatimii kan itti buufannu bishaan isaa qofaadha malee waan biraatii miti. Isallee guddifnu xiqqoo itti buufanna. Waan mankaa shaayii gimmaasha yookiin tokko nu ta'u jechuudha itti godhanna. Egaa saniin booda asitti aannan duratti qopheeffadhe sani horroonni aannan kana argachuu hin dandeenye aannan normaaliidhaan itti godhachuu hin dandeetta isin jedheera. Akkasuma immoo zabaadii fayyadamuu hin dandeessanii yaagurtii jechuudha yookiin zabaadii
isa fayyadamuu ni dandeessu. Amma haga inni naaf ga'utti itti godhadheeti waliin gahadha. Maakaa shaayii lamatti buusee jira, kolbatti waliin gaha. Kun egaa nyaata fuula keenyaa fi baay'ee barbaachisaa ta'e, keessattuu yeroo qorraa kana fuulli keenya nu goggogaa, akkasuma harki keenya nu goggogaa. Anqaamni kan koo dhalatu marrattuu natti fakkaate gogaadha. Baay'ee yoo dibadhu waan hin dibanne fakkaata. Kanaaf wantoota akkanaa kanneen baay'ee mana kan koo keessa itti fayyadama jechuudha. Sababni isaas qaamni kan koo gogaa waan ta'eef wantoota akkana qaama kan koo laaffisanii. Akkuma beektan talbaan faayidaa guddaa qaba nyaataafis, akkasuma fayyaa keenyaaf illee baay'ee barbaachisaadha. Akkasuma immoo wantoota mana keenya keessatti itti fayyadamnudha. Waan nyaannu kokkee keenyatti wanta nyaannu wanti fuula keenyaaf sodaannu tokko illee hin jiru. Egaa isa kana fuula keenya godhanna jechuudha. Kun akkuma argitan kana fakkaata. Wanti sodaannuuf tokko hin jiru, keemikaala tokko hin qabu. Waan kokkee keenyatti nyaannu waan mana keenya keessa, kushiinaa keenya keessatti argamudha. Oo talbaa kanallee argachuu hin dandeenye, talbaa kana argachuu hin dandeenye, warroonni shumburaa itti fayyadamuu hin dandeettan. Bikka talbaa shumburaa gochuu hin dandeetta. Shumburaan egaa akkasuma innillee faayidaa guddaa qaba. Fuula keenya akka qulqulleessuuf baay'ee nu gargaara jechuudha. Talbaan illee akkasuma faayidaa guddaa nuuf qaba. Fuula keenyaaf illee warroonni hin nyaannes akka nyaatan asumaan gorsa kooti jechuudha. Baay'ee faayidaa guddaadha kan inni nuuf kennu. Egaa kana booneen booda ani waan gatii fuulli kan koo gogaa ta'ee fi yookiin qaamni koo gogaa ta'eef zayitii itti fayyadama. Warroonni zayitii hin fayyadamuu hin barbaanne viitaaminii koo qabaatan viitaaminii itti gochuu hin dandeessanii. Anamma waan viitaaminii itti fayyadamuu hin barbaannee fi an asitti zayitii biratti ol boilisanii isuma xiqqoo isiitti godhadha jechuudha. Baay'ee osoo hin ta'in xiqqoo xiqqeessituma itti godha. Kunuun haala baay'ate. Okay, waan hammana taatu takka itti godha jechuudha. Kun akkuma argitan. Egaa isa kana itti godheen booda kolbatti waliin gaha. Egaa fuula keenya kan duratti akkasii dhiqannee iskraabii goonee aannaniin gubbaa isaallee dhalannee as takka sirreeffannee sani isarratti dibanna jechuudha. Isa kana ani daqiiqaa hin qabadhu. Ani yeroo manaaf diqqoosi fuula koortaa sa'aatii an barbaade hoonaaf ga'e dhiqadha jechuudha. Horroonni daqiiqaa qabachuu barbaadan daqiiqaa 20 hamma 15 hamma 20 jidduu kanneen lamaan keessatti dhiqachuu hin dandeessanii jechuudha. Angaruu yeroo inni akka waan naagoguu ta'e yeroo san dhiqadha. Suutuma jedheeti jechuudha sa'aatiin inni naagoguu. Sababni isaas waan keemikaala hin qabne waan ta'eef wanti fuula kan koo waan rakkina tokko narraan geessa hidhee sodaadhuuf tokko illee sababa gatii hin qabneef jechuudha. Innaa kanaaf akkas godheetiin kan fayyadamu jechuudha. Egaa amma fuula keenya san yookiin harka keenya san dibannaa jechuudha. Yeroo fuula keenya dibannee nu gogee fuula keenya dhiqannu bishaan labbi jedheen dhiqachuu irraanfatinaa. Achiin kaatanii immoo bishaan qabbanaadha fuula keessa dhuma isaatirratti dhiqadhaa jechuudha. Achi kaatanii kireemii barbaaddan waan fuulli keessa isinii jaalatu zayitiillee ta'ee kireemota garaagaraallee waan fayyadamtan ta'ee waan barbaaddan dibatuu ni dandeessu jechuudha. Caalaa immoo dhiqattanii gogaa isaa akkasitti hin dhiisinaa. Isin jechuu jaaladha. Akkana goonee fuula keenya irratti dibna. Suuta jennee hamma daqiiqaa 3 hamma 2 fuula keenya irratti akkanatti sukkuumuu qabna. Faayidaa inni qabu akka qaama keenya keessa nuuf galchee faayidaa san irraa argannuuf jechuudha. Fuulli keenya uumamaan nu bareeda. Rabbi bareechee nu uumee jira. Bareechina Rabbi bareechee nu uume sanii akka nu jalaa hin ballaane keemikaala garaagaraa fayyadamnee hamma fuula keenya balleessuun irratti kennaa Rabbii qulqulluu san immoo harka keenya seeraan mana keenya keessa wantuma nyaannu irraa fudhanne isaanoo qulqulleeffanne kennaa Rabbii nu kennillee nu jalaallee hin balleessu akkuma inni nu kennettis taa'u hin danda'a jechuudha. Sababa kana ta'eefi keemikaala adda addaa wantoota suuqii keessatti bittanii itti fayyadamurra wantoota mana keessaa nyaattan keessaa maankaa shaayii tokko maankaa shorbaa tokko fuudha. Hoo itti fayyadamtan ingaa keessattuu warroonni mana madaamii jirtanii uf hin dagatinaa obboleewwan keenya nu baay'ee uf dagannaa jechuudha. Kanaaf uf hin dagatinaa hatta wanta biraallee hoo dhabdanii yaa burtii maankaa tokko fuutanii fuula keessan seeraan dhiqattanii hoo isatti dibattan inni faayidaa guddaa isinii kenna. Akkasuma dammi hin dhabamu mana nama kamii keessaayyuu jechuudha. Innaa akkasuma damma sanillee nusuma isaa waan tokko osoo ittiin godhini hatta hoo jarjartanillee isa qofa fuula keessan seeraan dhiqattanii damma sanoo itti godhattan innis faayidaa addaa isinii kenna jechuudha. Maaliif dammi sijjammaa uumaadha waa tokko intini hin qabu jechuudha.
wanti sodaataniif hin jiru fuula keenya irratti rakkina garaagaraa geessa jettanii maaliif keemikaala hin qabu nusuudha waan ta'eef wantoonni kushiinaa keessan keessatti argamanii wantoonni kokkee keessan nyaatanii fuula keessan irra dibachuudhaaf wanta isin sodaachisa jedhee yaadu tokko illee hin qabu. Ani akkanuma godheetiin wanta tokko illee raasaa dhaabitee wantoota fuula kan koo bareechisan itti fayyadamee hin beeku hamma guyyaa har'aatitti jechuudha. Kanaaf kanneenuma akkana godhee uumaa rabbiin koonaa kenne seeraan qabachuudhaaf yaalii gochaa jira. Hoobiizii illee ta'e yookiin ijoollee koo hojiin illee sa'aatii illee hin qabanne sa'aatii ma qabaadhe san keessatti wanta tokko goone immoo har'uma faayidaa irraa arganna jennee yaaduu hin qabnu ka beekuu qabnu isa kanaadha jechuudha. Wantoonni kunniin waan keemikaala hin qabnee fi yeroo nurraa fudhachuu danda'an faayidaa nu barbaannu irraa argachuudhaaf akkasuma immoo obsa qabaannee yeroo keenya kennee fi akkasuma suutuma suutaan yeroo itti fayyadamaa deemne faayidaa barbaanne sanillee irraa argachuu dandeenya. Akkasuma fuulli keenyas akka nu barbaannutti ta'e nuuf ta'uu danda'a. Amma fakkeenyaaf nuti waan akkanaa kana hin yaadnu garuu akka oollee bulluun umriin keenya deemaa jira. Hin taa'e nu eegu. Bakka nu barbaannu san hin taa'u. Inni inuma deema. Akkuma sa'aatiin deemu, akkuma yeroon deemu, akkuma guyyaan deemu, akkuma jiini deemu, akkuma waggoonni deemutti umriin keenyas deemaa deema. Yeroo tokko ijoollee waggaa 20 keessa jiran, waggaa 28 odoo 30 guutiin ijoollee waggaa 20 waggaa 40, 45, 30 fakkaanna nuti jechuudha. Sababni isaas eeggannoo qaama keenyaaf hin kenninu. Tokkollee waanuma hadha goonu qofa laalla borumaatti nu ragaa jennee hin yaannu. Kanaaf obboleewwan koo ufin dagatinaa yeroo kamiyyuu ufin dagatinaa waan kamirratti iyyuu hoo ta'e ufin dagatinaa uf qabuudhaaf yaalaa. Egaa akkana godhee jira osoo isin wajjin qaaqu hin isa kana haga diqqoo isin naa gogu jechuudha. Saniin booda immoo akkuma isinitti bishaan ho'aa ta'e dursee dhiqadha. Bishaan ho'aa jennaan ka fuula keenya gubuu miti. Achi ka'e immoo bishaan qabbanaa dhiqadha. Kireemii barbaadu fuulli kun konaaf jaalatu dibadha jechuudha. Egaa viidiyoon koo kanarraa kana fakkaata. Akka jaalattan abdiin qaba. Hoo jaalattan laayik gochuudhaan akkana jajjabeessan abdiin qaba. Warroonni maatii kootiif haarawaa taatanii sabskiraayib godhaa. Maatii kan kootii akka dabalatan kabajaadhaa isin gaafadhaa. Warroonni kuuwwan koomentii naaf kaayuudhaan akkana jajjabeessitan akkana bira dhaabattan hundumti keessaniyyuu abdii isinirraa qaba jechuudha. Egaa viidiyoon koo kanarraa kana fakkaata. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinu nageenya waaqayyoo isiniif haa baay'atu bakka jirtanitti nagaa naaf ta'a. Ciao.